keessa kamtu haqa kamtu dhareedhee addaan baafachuuf yaalu sammuun isaa nageenyaan qabu. Innaa gaafii garasii keessatiiniini gaafadhu yoo islaamummaa irraa gaafii argadhe gaafa immoo kiristaanummaa keessa na gaafatan gaafii dhabe akkasumas gaafa macaafa irraa dhabde yaani salphaattillee murteessuun ulfaataa ta'u wantoota baay'eedha. Fakkeenyaa jalqaba irratti rabbiin tokko ta'uudha suuratul ikhlaasi. Lammaffaa irratti dammoo suuratul maariyaama ayata 30 waa'ee Isaa irratti jechuudha 34 waan akkasii irratti dabalata dammoo macaafa hedduu caalu afaan Oromiffaatti waa'ee jinjanaa akkuma dubbatu jalqaba Facebook irratti maxxansa Ustaaz Farhaanidha waa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakka akkanaatti ni dubbata kajedhu maxxanseetiin ture Facebook irratti. Akka dhuunfatitti dhaqee waan sana isallee gaafadhee giiwwan irraa galee afaan illee jijjiire macaafa irra wanni akkasii jiraachuu fi afaan Oromiffaa dammoo dogongora qabaachuu illee hubachaa dhufuudha. Wantoonni sirriitti naaf gada keessaa inni jalqabaa rabbiin tokko ta'uu macaafa irra isaa ta'u quraan irratti illee jechuudha. Akkasumas Nabii Iisaan ganaa akka dhufuu fi dhufeellee akka quraan illee ni dubbata. Akka macaafatittis dammoo gaafa Yesuus ganaa deebi'ee dhufa dhufee immoo waaqni waa du'aare numa du'a namadha waan ta'eef jechuudha. Mana kasiti. Wallahi wana jaibati. Hasan ruar kita mbek tu wedu tar. Wedu caru. Argu arge jira. Garu mo wae Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaan Oromifaa keessatti barreeffamee hin jiru ina garrelle wedu caru kana banagara achilla akka Ali Muhammad faada kopi godhanii ashaangulliitii faatti godhanii narra ergu akka qoosatitti jechuudha. Gaafan garii macaafa miti jedhee lakki macaafa irra hin jiru jedhee mormu fa'aa jiraachuu. Booda'oo akkamitti adda baafata? Yoo naqee dubbisu numa jira ashaangulliitii irra kaasan bichaatu hin jirre malee. Ashaangulliitii fa'aa barbaadde moo gaafasatti macaafa keessa? Maal godhanii akkas godhanii fa'aatti ergu kooppi godhanii narra ergu wasaappiidhaan akkas godhanii godhanii. Kan ajaa'ibaati. Ayyee gaafa tole isa san gaafa kan Ustaaz Farhaan barreessan gaafa argitu gaafa yaani kooppi gootee gaafa argitu waanuma san argite moo faallas ta'e? Laa waanuma san argite gaafa teelaakitu. Lakkisanumaan arge wanti adda ta'e miti. Amaariffattas jijjiiree afaan Ibraayisxiittis jijjiiree sanumadha. Wanni akka waliigalaatitti bu'uura naaf ta'e gara islaamummaatti dhufuudhaaf wanni jettu yaani akka waliigalaatitti bu'uura naaf ta'e wanni jettee yaadda. Wanti bu'uura naaf ta'e jedhee yaaduu tokkoffaa irratti maal beektaa? Rabbiin tokko ta'uudha. Suuratul Ikhlaas gaafa fudhannee Rabbiin tokko innaalchu sirkoo sin qaba. Namoota san argine isa arguus hin danda'a. Akka macaafatittis gaafa fudhannu fakkeenyaa Timoteos keessatti Waaqayyoon namoon argine arguus hin danda'u dukkanni kamiyyuu isa bira hin geenu. Sigalee innaa Rabbiin tokko ta'uu Waaqayyoon tokko ta'uu Waaqayyo tokkicha Yesuus akka addunyaa kanatti ergu macaafni illee ni dubbata. Quraan illee waan dubbatu keessatti Rabbiin tokkicha hin mul'atu sin dhalchuu sin dhaluu sirkoo sin qabu obboleeyaan sin qabu. Rabbiin humattuun fakkeeffamu fakkii sin qabu. Akka macaafatittis Rabbiin dammoo Waaqayyooni wayitti fakkeeffame hin jiru, Waaqayyoon dhalate hin jiru, Waaqayyoon du'e hin jiru, Waaqayyoon mul'ate hin jiru, Waaqayyoon garaa dubartii keessaa bahe tokko iyyuu hin jiru. Rabbii tokkicha ta'uu jalqaba irratti hubadhee jechuudha. Erga sanii yoo waa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam qorachuutti deeme macaafalleen ofirraa hin lafa haa jechuudha. Qorachuudhumattan seen islaamummaa. Ayyee akkanatti injifatamte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namni nama keessaa maaltu sababa siif ta'e? Eenyutu sababa siif ta'e? Nama keessa namoota islaamaa keessaa namoonni sababa naa ta'e jedhu namoota hedduudha. Isaan keessaa immoo akka Ustaaz Ahmad Hussein, Ustaaz Farhaan, Alii fi Miliyoon. Namni akka malee moo jechuun bakka muluma sababa naaf ta'e isin hin jedhuun Ustaaz Ahmad Hussein. Maalifaan kana jedhe isin fakkaate Quraan afaan Oromiffaa kanan dubbisa.
tasfiira jechuudha. Appilikeeshinii isaarraanna quraana san gaafan dubbisee uummata islaamaa gaafii gaafadhu hatta tasfiirri bakkoota tokko tokkotti dogongoradha gaafa afaan hiikamu. Quraanni dogongora afaan Oromiffaatiin naan jedhan appilikeeshiniin. Hayyee erga akkas ta'een yeroo baay'ee quraana ordariin godhadha beekta. Ana ta'uu gaafa sagalee koo baran uummanni islaamaa sunni naaf hin fidani quraana ni tarsaasteedhani waa shakkaniif. Sagalumatti yaan beekan. Ammallee barreeffamaan xalabadhee ka'ee lookeeshina ergimaamina jedhanii dirqama sagaleen dubbatta. Bakka akkanaatiin jedhaan. Gaafa sagalee xiyya baran naaf hin fidani. Achumaan gaafattii ta'an ani Abu Dhabiin jiraadha. Ustaaz Ahmad ammoo Dubaayin jiraata. Bataskaana moo Mikaa'ela Dubaayin hin tajaajila hin naqaan. Kazaan sila qoy manni islaamaa kun erga dubbisaa namaan jettanii maaliif quraana nama dhoorgattu hin jedhe. Ana faana quraanni waggaa 6 taa'e ni jira. Yoo irraa ka dubbistu ta'e siifan kennaa gaafa garana dhuftu naaf himinaan jedhe. Osuma jennu bubbullee bataskaana san naqee soomanadha ture jechuudha. Kaayyoon ani garuu isaan wal arguudhaaf qabade quraana san bichaa fudhachuu osoo hin taane yeroo sana ijoollee kiristaanaa hedduu jeeqaa ture yoo hin jedhu lallaba irratti hedduu ni cinqaa ture Ustaaz Ahmad. Akkam godhee ijoollee islaamaa faana walitti naqee gara miidiyaa kanarraa gashuu karoorfanne ijoollee wajjin guruuppiidhaan jechuudha. Innaa soomana ture akka kiristaanatti jechuudha. Intini qiddaasee xumurree maal jedhee taaksii qoxaariin qoxxaru wayitu jira warri Dubaay keessa jiru ni beekanii. Bakka akkanaatitti dhufeen fudhadhaan adeegiin jedheen. Bakka sanitti quraanni sun ana bira jira ammallee jechuudha. Quraana kana qabeen adeegeen. Quraanni kanadha. Innaa qabeen adeegeenii yoo qabeen adeeguuni in sodaate bakka kanatti. Kitaaba kana hin kuttinaan jedheetiin jechuudha. Boorsaa harkaa qabadhu keessa macaafa qulqulluun jira. Hodhutii macaafa boorsaa keessa kaayadhu naan jedhe. Laa macaafa qulqulluu faanaan kaa'uun jedhee jecha wayiitti darbadheen. Kazaan imimmaan ofirra xarageetu bakka nan irratti hin barretti quraana kana fuudhee kana samiitti ol qabee aan addunyaa irratti siif kenne guyyaa qiyaaman sirraa fudhadha naan jedhe. Kitaaba sana innaa namatti milkaa'u rabbi siifaa godhu naan jedhe. Aamiin jedheetumaan kaa'amiinis hin jenneen qalbii tiyya keessatti. Irraa fudhadhee hayyee soomanaan turte waa nyaadhuu naan jedhe. Anis kaayyoon tiyya isa fuudhee bakka ijoollee kiristaanaa hin geessudha. Fuudhee ijoollee mana islaamaa wayitu jira haa nyaannuu naan jedhe asii nyaanna naan jedhe. Islaamni hin dhiqatu waan ta'eef qulqullina hin qabu asii nyaannuun jedhe. Eshi naan jedhe. Innaa bakka biraa fuudhee ni deeme mana ijoollee kiristaanaa. Nama sadii hin turre sabboona kan jedhamus ni jira. Ijoollee Arsiiti. Micayyoodhaan maalan jedhee yaadannoodha suuraa nu kaasiin jedheen. Yoo inni illee kadhidi ta'e sobi silkii harkatti qabadhu suuraa kaasiin jedheen. Innaa suuraa sannuu kaafamee yaadannoodha jedhamee sabboona irraa kuteetiniin anaaf isa bichaa godhe suuraa san poosti godhe. Ijoolleen islaamaa itti duulte akkamitti intala amantaa kenna akkana goote kana faana deemtaa faana nyaattaa faana dugdaa maal godhi bakka akkanaatti deemtaa. Itti duula sammuna san kaayyoon tiyya maalidha islaamuma itti duulchisuu ture jechuudha. Ergan islaama ta'ee raawwadheemu suuraan suni deebii anatti garagale. Ila kaa quraana san fudhadhee naannoo waggaa tokko ergan ture naan islaama ta'e.